Shamaan kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Kun qophii odeessaaleeti. Qophiin odeessaalee keenya stuudiyoo Baha Afrikaa irraa simbira gahu ammarraa eegalee kan itti fufutaa odeessaalee keenya har'aatiin akkuma baratame. Mata dureewwan garaagaraa kaafnee odeeffannoo kan itti isiniif qoonnu akkasumas bal'inaan kan irratti mari'annu ta'a. Ani Yoon Ingidaati, Guyyoo Waariyoo akkasumas Abrahaam Birruu na waliin jiru. Sinis hanga xumura qophii keenyaatti nu faana taasisniin jenna. Ajandaaleen har'aaf qabnu egaa inni jalqabaa muudamni yookaan kaabinee ijaarrachuun bulchiinsa Abiy Ahmed Tufeeti kan jiru kaleessa muudama ministeerotaa dhagahaa turreerra. Har'as Tufee jira muudamni kuni dhimmoota biroos ni ilaalamee Guyyoo gama kee maal qabdi? Yaa Oromiyaa keessa bakka akkaataatiidhaan jabaatee fufee jedha. Gabaasni odeeffannoon ta'e taatu atleetiks dabalatee qeerroo dabalatee bakka hedduuttiidhaan nam guruu jiranii waa'ee hidha Oromiyaa keessa jabaatan irra dubbanna. Dabalataan daandiin qilleensa Itoophiyaa yookaan Itoophiyaa Airlines waraan Tigraay haduguugaa sanyii dabalatee waan adda addaatiin addunyaan himatti keessatti meeshaalee waraana geessuun asmararra gara magaala Finfinnee deddeebisaa turu CNN ragaa waliin qabatee gad ba'ee jira. Addunyaan bal'inaan irraa sa'u jirti tan irra dubban. Akkanumallee dhaabbata mootummoota gamtoomanitti manni maree nageenyaa dhimma Itoophiyaa yeroo kurnaffaadhaaf mari'atee jira. Keessumaa waa'ee waraana Tigraay fi biyya keessa ari'amuu hojjettoota senior staff hojjettoota UN ilaalchisee marii ariifachiisaan torban keessatti yeroo lama gaggeeffamee jira. Mootummaan Itoophiyaa ragaa wajjin waa'ee hojjettoota United Nation biyya keessa ari'ee ragaa wajjin dhiyeessuu hin dandeenye kan jedhu United Nation komataa jira. Achirratti United Nationitti ambaasaddara Itoophiyaa kan ta'an deebii kennaniiti jiranii achirraa Taansinee immoo hongeen Baha Afrikaatti bara kana 2021 hongee hamaan mudachuu akka danda'u saayintistoonni ragaa haala qilleensaa irraa dubbataa jiranii suni uummata keenya horsee bulaa fi qonnaan bulaa akkasumas Baha Afrikaa jiruuf hiika maalii qaba kan jedhu irratti naasofna jechuudha. Tole galatoomaa egaa yeroo arganne immoo gara duubaattis haala gara cinaaqsan jirus gaggabaabsinee wanti nuti ilaallu ni jiraata. Egaa daawwattoonni keenya nu faana taasisniin jenna kallattiidhumaan gara dhimma keenya isaa jalqabaatti ceena egaa Abiy Ahmed bulchiinsa mootummaa haaraa hundeeffataa jiraachuu tibbanaa ibsaa tureera. Egaa sirni muudamaa isaas bakka hoogganoonni Afrikaa biyyoota garaagaraa irraa argaman itti raawwatameeti kan jiru. Finfinnee adda babbayii masqalaa bakka jedhameen beekamutti jechuudha. San hordofuudhaan ammoo muudamni garaagaraa kennamuu irratti kan argamu muudamaa kana keessatti keessumaa ministeerota muuduudhaan wal qabate paartileen kanneen akka Izemaa, Abinii fi darbee immoo murni adda bilisummaa Oromoo irraa dhiheenya fottoqee ba'ees akka keessatti hammataman kaleessas oduu keenyaan wanti nuti kaasne ni jira. Muudamni kun har'as itti fufee jiraachuu waajjirri ministeera muummee bifa garaagaraatiin ibsuu irratti kan inni argamu. Mee waa'ee muudamaa kana kan keessumaa erga sirna muudamaa Prime Minister yookaan ministeera muummeetiin booda ture gabaabsinee waliin ilaallu. Abrahaam gabaasee waan waliigalaa dubbachuudhaaf muudamni ministeerota 22 raawwatee jira. Sirna Abiy Ahmed keessatti kaabineewwan 22 kan waajjira ministeerotaa 22 akka jiran muudama paarlaamaa irratti raawwatameerraa hubanneet jirra. Paarlaamaan kun paarlaamaa jaaffaa erga jijjiiram dargiin kufee booda paarlaamaa jaaffaa ta'uu isaatii filannoon gaggeeffamee jechuudha bara ayyaanee asii. Kanaaf paarlaamaa jaaffaa jedhanii waamanii muudama kana keessa oduu ijoo kan ture paartileen biltsiginnaan ala jiran sadii hoogganoonni isaanii waajjira garaagaraatti muudamuu isaaniiti. Miseensa ministeera waajjira miseensota kaabinee Abiy ta'uu isaaniiti. Tokkoffaa Izemaadha achi taanee Abiyni kabiraammoo murna adda bilisummaa Oromoo irraa fottoqe garuu immoo filannoo boordii filannoo Itoophiyaa keessatti beekamtii kan hin qabnedha kan muudama kana argate. Paarlaamaan kun haaraadha. Kaabinee moggaasuudhaaf paarlaamaa dhiyaatee mooshinii pireezidaantii Saalawarqee dhiyeessan irrattis mari'achuudhaaf haa dhiyaatu paarlaamaa jalqaba waltajjii taa'e waan ta'eef haala yeroo biyyattiin keessa jirtu irratti in mari'ata jedhamee eegamuu baatullee haalli biyyattiin keessa jirtu garuu waan paarlaamaa teessee muudama walii kennitee
mootummaa haaraa hundeessuu si dandeessisuu miti sila yeroo kanatti mootummaan Itoophiyaa mootummaan Abiy Ahmed mootummaa riizaayin gochuu qabu jedhanii warri yaadan jiranii sanarratti gara paartileetti osoo dhufin yaada guyyoo dhaggeeffannee ol deemu. Yaa khaani akkuma sajjatan akkuma sarara dubbatan ministeera muummee Abiy Ahmed adda durummaan ofii muummichi ministeera godhee of muudee jira. Waggaa 3 duraan bulchaa jira waggaa 5 darachuu fi wanni jedhe jira taansi ammoo ministeerota duraan jiran hagarii diigee hagarii walti baksee ministeerota 21tiif khalee 22tiif khaleessa angoo qoodee fi jira warra opposition edhan maqaaf opposition ka jedhamani malee they are almost part of the biltigina warri midhaafate izeemaalleen beettanii abenilleen am gara sumirkachaa jirti khasadeesu ammoo warra dibilisummaa Oromoo irra fottoq yeroo baay'ee maqaa qoosaa kanaani abaa'oo Hilton jedhaniin Hilton Liberation Front jedhanii itti qoqqoosan dhageenna warra kanallee keessa nam tokko buddeena paartii isaa nyaachisuuni afaan kaa'ee fi jira asirratti the fact dhugaan achirratti taate keessa ministeerota 22 muudaman keessa 13 ministeeroti 13 yookaan bakkuma isaanii turanii yookaan ammoo boota wal jijjiiranii jechuudha warrum duraan ture 13 shoome sun keessa 3 ammoo garee abaa'ootii fi abaa'oo izeemaa fi abenkee bubuusee wanni jedhe jira asirra wanni guddayoon akka malee irraa dubbachaa jiran kan bajanda ta'e muummichi ministeera yeroo baay'ee mootummaa nugusaa akka mootummaa nugusa tokko akti godhanii duru jalqabanii warri siyaasaa ordofu irra dubbachaa ture practically waan sun agarsiisa keessa tokko aangoo olaanaa qabaachuu isa qofa don taane ministeerota sadarkaa institution dhaabbilee gugurdoo sadarkaa ministeeraat jiran dhaabbilee gar 20 uf jala qabee jira jechuudha. Kanaafuu dhaabbilee 20 isa toggana dhaabbilee sun keessa fakkeenyaaf waajjira muummicha ministeeraa dhaabbilee akka communicationii dhaabbilee akka baankii biyyaalessa Itoophiyaa dhaabbilee akka bulchiisa masaara mootummaa jedhanii jira dhaabbilee akka information network security jedhan kanfa dhaabbilee intelligence dhaabbilee finance dhaabbilee quxurii hin qabne walitti qabee dhaabbati 20 ajaj muummicha ministeeraatiin hadurii sadarkaa ministeerotaa turan ammaanta Abiy jal jiru jechuudha. Of course yoo akkan jennu dhaabbilee warri amma ministeera godhan kun Abiy jal hin jiraachuu hin dandeenyu. Amma warri kun agam tura gaafiin tokko hamma bal'isanii kaasuu jiran agam tursa Abiy Ahmed eegi garan godhufe shumshiri wagga 3 keessa yeroo 5 ol tolche of course yeroo 5 ol tolche tun jaafa warri kun jagamiif bulchaa wanni dhanillee guddoo gaafii namatti taati cufaafu bilxignaan alkanaan qoodatte eenfaattan argatu waan jedhatti daruu dandeettani. Egaa adeemsi ministeera muummee Abiy Ahmed kun waggoota 3 darbesi kan mul'ate adeemsa farra diimokiraasiitii kan jedhamu tokko isa kanaaf beekte maqaadhaaf hin kaa'aitaan itti amma Oromiyaan itti aanaa pireezidentiidhaan hoogganamti turte bulchiinsi magaalaa Finfinnee itti aanaa kantiibaadhaan hoogganama ture naannoo Amaaraa yoo deemte itti aanaa pireezidentii iddoo hunduma naannoo Somaalees yoo deemte itti aanaadha pireezidentoonni hin jiran yookaan kantiibonni hin jiran ofii isaatii mataarraa asii gadi bulchaa jechuudhaan yeroo garagaraatti qeeqnee dhagahamaa ture kanaan dura yeroo bulchiinsa waggaa 3 darbe keessatti jechuudha amma immoo dhaabolee gurguddoo instituushinii akka biyyaatti biyyaaf murteessoo ta'an kan murteewwan jajjaboon irratti darban hedduu maal godhe waajjira ministeera muummee jalatti of jalatti akka hoogganamanidha kan inni godhe kun maalidha highly centralized ta'uudha kan inni mul'isu bulchiinsi nama kanaa jechuudha aangoo olaanaan biyyatti guutummaan guutuutti harka isaa jala akka galu godheeti kan inni jiru monopolize godheeti kan inni jiru adeemsi power centralization kun immoo farra diimokiraasiiti diimokiraasiin kan inni ittiin beekamu decentralization of power'idha aangoon ni qoqqoodama beekte sirna diimokiraasii sirna diimokiraasii keessatti kan Abiy Ahmed kun adeemsi inni ittiin deemaa jiru ammoo farra diimokiraasii ta'uu isaati gam tokkoon kan inni argisiisu jechuudhaan qeeqnee garaagaraan dhagahamaa jira. Sirni kun authoritarian yookiin abbootii irree sirna mootummaa akka mootummaa gonfoo akka nugusa akkitti mootiin bulchitudha paaworii yookiin aangoo biyyatti hundumaa dhuunfachuu jechuun nam tokko harkatti jechuudha. Of course Abiy across border aangoo biyyatti guutummaatti naannolee dabalatee ka sirna federalizimiitiin faallaa waggoota 3 arfan darbaniif dhuunfatee bulchaa akka ture inuma beekna. Garuu immoo amma aangoo itti kaabinootaaf qoode kan ammoo karaa paartilee morkattoota jedhaman san ilaalchisee yaada kakkaantu jira. Tokkoffaa paartileen Itoophiyaa keessatti filannoo keessatti hirmaatan filannuma sobaasan keessattuu paartilee hedduudha. Lakkoofsan qaban by the way. Paartileen kunneen sadan qofti privileejii yookiin mirga addaa kamiin
aangoo qooddatanii kan jedhu gaafii guddoo ka'aa jira beektaa. Paartilee Itoophiyaa keessa lakkoofsan qabanii kan filannoo irratti hirmaatan. Ilma murni adda bilisummaa Oromoo irraa cite kun filannoo keessatti hirmaatee jiru even mormii adda bilisummaa Oromoo isaa wajjin mana murtiitti waliin qabu wajjin wal qabatee boordiin filannoo biyyaalessaa paartii kana galmeessee hin jiru. Kuni qajeeltoo kan qabne muudamni miilanaa qajeeltoo kan qabne agarsiisa. Keessumaa paartilee lamaan Abinii fi paartii Izeemaa ilaalchisee namoonni ija shakkiin kan laalaa jiran kaayyoo fi akeeki waloo ka paartii bilisiginnaa wajjin qabantu jira jedhaan tokkoffaa heera mootummaa ilaalchiseeti. Paartileen lamaan yeroo irra deddeebiidhaan heerri keessumaa Abin heerri amma Itoophiyaan ittiin bulaa jirtu uummata Amaaraa bakka hin bu'u heera kanarraa gaafii qabna yeroo garaagaraatti uummata kakaasanii waltajjii garaagaraa qopheessanii waa'ee heera Itoophiyaadhaa mari'ataa turan waa'ee sirna federaalawaa lammeessoo Izeemaanin Finfinnee keessaa dabalatee bakkeewwan garaagaraatti yeroo duula na filadhaa gaggeessu yoo nu filattaan heera Itoophiyaa amma jiru kana hin diignaa hin balleessinaa hin tarsaafnaa kanaaf Izeemaa filadhaa jedhaa turanii sirna federaalawaa amma jirullee sirna federaalawaa sabdaneessa ka eenyummaa fi qubsuma uummataa irratti hundaa'e kana diigne xaqlaa gizaatii fi kifla hagariidhaan Itoophiyaan akka bulchu ji'oogiraafikalii sirni federaalawaa Itoophiyaa akka caaseffamu Izeemaan duula walirraan cinne gaggeessaa ture. Kanaaf paartileen heera Itoophiyaatti hin amanne heera Itoophiyaa amma jirutti hin amanne akkitti miseensa mootummaa ta'uu danda'u akkitti bulchiinsa Itoophiyaadhaa seera amma heerri Itoophiyaa amma jiru it will be red line ta'uu qaba akka mootummaadhaaf uummataaf illee kakuu sanada kakuu biyyattii uummati biyyattii waggoota 30 walii mallatteessan ittiin bulaa jiranidha. Qaamni heera kanatti hin amanamne sirna federaalawaa heera kanarratti ijaaretti hin amanne akkamitti caasaa mootummaa keessa seenee hooggana kan jedhu gaafii guddaatu ka'aa jira. Waan kanaa wajjii wal faallessu immoo warrumti kaleessa waltajjii garaagaraa irratti heerri kun diigamuu qabaa sirni federaalawaa Itoophiyaa amma jiru kuni faallaa uummataati faallaa tokkummaa biyya kanaati jedhan maqaa heera Itoophiyaatiin yoo kakatan waltajjii kakuu raawwatan sanarratti እኔ ዶክተር ብርሃኑ ነጋ በኢትዮጵያ ህገ መንግስት jedhamit akkas jedheeti ooka raawwatu heera mootummaatiif uummata Itoophiyaatiif amanamaa ta'ee tajaajiluudhaaf jedhee walii gala. Maayin double standardiin akka kanaa mootummaan qajeeltu akkamiitiin warra heeratti hin amanne deebi'anii immoo heeran kakataniin akkamitti muudee biyya bulcha. Mootummaa miti sadarkaa mootummaa waan hin guun warri kun shiftaa guruupii wanbadee wal ijaaree aangoo mootummaa jiddu galeessa qabatee wanni ennuu fi constitution faallaa heera waan deemaniif heeri Itoophiyaa keessa hin jiru dubbannee jirra. Bara wayyaan illee dhar tokko as a paper form hin jira. Baran ammoo waraqati isaatii wargalchan ilaalan guyyuma kakuu raawwatan sun fakkeessuuf dur qabanii uummata ittiin sobuuf yaalan. Maaliif warra kan aangoo kennee jettoo kana gaafa taate wani inni aangoo kennee fi armaan dur dubbatee ture hin dhiyaatu dubbi himaan paartii bilisiginnaa ka BBC'n afaan Oromoo dubbisee maal jedhee warra filannoo nu goon kan gubbaa nu ajjabe aangoon qoonnaa fedhanii waa dagalanii turanii jechuudha. Kanaafuu paartii diktaataraan bulti tokko paartii sagalee uummata guutuu kopha saamuuf murteeffatu tokko gizesiin mushurraa gizesiin fuul qabdu bul deemte dibbedhaan taafi achi waafaan siikaanii jechuudha. Aalii warri itti shoomamsu warri jaaroleen iltantuun maaliif achi galtee hootee nagaafattaa jaaroleen iltan dubbi himtu waa warri jaalatu tolcha turan gad baanii qabsaa'ota Oromoo fa'a dinaawus godhu gad baanii shaniidhanii dhaabum kalee qabsaaniif abaaru xawal waalummaan siyaasa Itoophiyaa keessatti is a true picture of Ethiopian politics. Wani Itoophiyaa ballees wani Itoophiyaan biyyin taaneef wani Itoophiyaan sadarkaa Itoophiyaan waggaa 300 dura illee akkanum turte ammallee wanni isiin injijjiiramneef isteeppi tokko dura deemnaa lamduuba deebis. Siyaasaan isii akkas ikoonomiin isii akkas maal sadarkaa kanaan ga'ee nuun jette namoota akka Biraanuu Naggaa fa'aa jechuudha. Namoota amma abaawutan keessa caccabanii ba'an kan jechuudha. Sometimes respecti wardo wufa don tani jaarolee waggaa gangeetta baa'uuf gan 28 yookaan gan 30 qabsoofte dhaabbat gan 30 kee qabsoofte gad baatee abaartaa jechuudha. Waggaa 30 ufi dabarsisuun akkamiin yaaddi jechuu dandeetta. Kanaafuu warri kun wanni hin qabe jechuudha. Qabsoo kaayoo hin qabne godhaa turan jechuu ni dandeetta. Haan lamaffaanii Biraanuu Naggaa faanii Biraanuu Naggaa fa'aa namoota shooman sun mee baakgiraawundi warra laala. Warrun paarlama keessatti filatamee yoo laala hedduu isaanii war Facebook gubbaa bee safuu cabsee nama baaroo warra waan sabtu qaba. Biraanuu Naggaa fakkeenyaaf ministeer barnoota
Itoophiyaati. Ministeera barnoota jechuun dhaabbati isa jalatti ministeerota akka dhaabbilee barnoota olaanoo yuunivarsiitii dabalate Biraanuu Naggaa bulchaa jechuudha. Biraanuu Naggaa jechuun akkamii qabsoo seeyyoo tan viidiyoon sun sarkuleet godha jirti. Mani dhaadoo taa'u dargaggoota Oromoo takka malee sabboonummaa Oromoo kan finxaalee jedhaanii argee yoo ijoollee tana dur seenne hin dhaabsisin Itoophiyaa balleessuu dandeetti. Kanaafuu maal godhee sabboonummaa Oromoo cabsuuf garee qabsoo jalqabdee ministeera barnoota godhan. Halee haa dubbal. Next maal laaluuf jirra abbogiida tamaaram. Kuta tokko jalqabne Biraanuu Naggaa warri amma finxaaleeyyummaa Amaara leellisan kun maal jedhanii kaarkulamii barnoota nu jijjiiredhaan. Kaarkulamii barnoota waan adda fiduuf hin jijjiiran. Oromoo out of game godhanii qubee Oromoo balleessanii giizii duri taanti deebisuuf karoora ka godhan qaba. Kaan sadeessooni maaliif amma biyya Ahmad fakkeessaan biyya Ahmad tokko guddoo fakkeessaan midhaaddu garuu fakkeessaa amma inni fakkeessuuf shooman kan fakkeenya Affaarillee keessa nam tokko Suumaleellee keessa nam tokko Maanillee keessa nam tokko even maqaa Tigree keessa nam tokko shuumee jira jechuudha. Maaliif kan tolche amma yeroo hedduu maal godhanii kaadireen achi keessatti paarlama keessa yoo harka waliidhaan representation sadarkaa barnoota galchine naannoo dhaloota uummata bakka bu'ummaa uummataa jedhan. Amma namichi gada olaanaa jedhan kan maanta maqaa Oromootti baasanii maqaan isaa Dr. Balaa eenyuti? Abrahaam Balaa. Abrahaam Balaa jechuun mootummaa yeroo Tigraay keessatti dhiibba mirga namooma raawwatan tokkoffaa namni waan kan deemsisaa turisaa jechuudha. Abiyyi Ahmadiif ejentii waan ta'eef warra kana kun maal godhan bari Taaliillee bara Minilikillee bara Dargiillee bara Wayyaanillee ejentiin ergamtuun uummatuu fi gurgurattee paartiif hojjattiin jirti jechuudha. Baanda jedhanii warra kana kun baanda jedhan. Nam fakkeenya Dr. Tigraay kun inni uummati isa baduu jira inni biyya Ahmaditti raayyaattis biyya bakka bu'ee shoomamee jechuudha. So is baanda realitiin akkas. Halammeessu ammoo warroota akka Oromoo keessa bakka buusan kan Affaar keessa bakka buusan kan maal Affaar hojjata aangoo waan tokko hin qabdu jechuudha. Abiyyi ammoo politika ofii midhaafachuuf maal godha? Guraageellee keessa nama wayyaa fidee Dabuubillee keessaniiti Mufaariyaa Kamilee dhantaayyaa fidee Oromiyaa keessa lakki Kaadireen Oppidiyoo tabaa beetu sun hin jijjirti. Yoos maal jedhanii amanan uummati leemaan ta'e siyaasaa Itoophiyaa nubatini Musliimallee eeggalchuu yaala. Suumaleellee keessan fide maalillee keessan fide Kiristaan amaanii amantiin qoqoode kun amal diktaataraa. Diktaatarii fakkeessee waan bulchuu fi namoonni bakka filannoo haqaatii diimokiraasii garitaanutti nu ce'aa jedhanii of sobuu danda'anii but the reality is completely different. Qabxileen ijoon muudama kanaan wali qabatanii kaa jiran akkuma Abrahaamis silasi kaaste namoonni yookaan qaamoleen sirna heera biyyattiitiif bitamoo hin taane sirna heera biyyattii diiguu sirna federaalizimii biyyattii diiguudhaaf yeroo hunda dhama'an tattaafatanii akkamittiin waardiyyaa heera mootummaa ta'uu deebi'anii heera mootummaa ta'anii deebi'anii kan isaan dhufuudhaaf danda'anii kan jedhu qabxii ijoo qaamoleen garaagaraa irratti yaada kennaa jiranidha. Heerri kun heera federaalawaa diimokiraatawaa Itoophiyaa jedhameeti kan beekamu. Sirna federalizimii utubaa heera kanaa kan ta'e hin jaallatan sirni federalizimii kun akka inni caccabuudha kan isaan barbaadanii diimokiraasiin akka dhufu hin barbaadanii olaantummaa qaama tokkoottidha kan isaan amananii darbee immoo decentralization of power dhabamsiisanii aangoo centralized taate ministeera muummee maqaadhaaf achirra taa'u isaaf kennanii achi jalatti waan fedhan gochuudhaaf adeemsi deemamaa jiru jechuudhaan qaamoleen qeeqan inni jiru inni kan biraa iddoo namoonni kunneen itti muudaman keessumaa dhaabolee kanneen akka Izeemaa fa'irraa Izeemaa fa'binirraa iddoo namoonni kun itti muudaman akkuma guyyoon kaasem ministeera Baagaa Jaaqaa jedhamuudhaan kan ijoolleen sooshaal miidiyaa irratti itti qoosaa jiran kan boqa jeelaa sanarraan kan hafe kan paartii Abinii fi paartii Izeemaa irraa namoonni itti muudaman kun iddoowwan murteessoo biyyattiidhaaf iddoowwan murteessoo ta'an keessumaa kan Dr. Biraanuu Naggaa irratti muudame kun iddoo murteessaa dhalootaa irratti ijaaruudhaaf ijoo ta'etti qaamni olaantummaa qaama tokkoo barbaadu kan walqixxummaa saboota biyyattiitti hin amanne akkamittiin bakka kanatti muudamuudhaaf danda'ee jechuudhaan mormiin irratti dhagahamaa jira. Egaa heera biyya kanaa kan waggaa 27 yookaan 30 asitti ijaaramee yookaan sablammoonni biyyattii tumatanii ittiin bulaa jiraniin deebiin dhaloonni argate keessumaa amma akka uummata Oromootti faayidaan yookaan deebiin arganne jennee uummanni keenya yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan kaasu mirga afaan ofiitiin barachuudha beektee mirgi afaan ofiitiin barachuu abbummaadhaan kan inni hoogganamu jalqabarra ministeera barnootaa irraati obbo Ibsaa Guutamaa fa'aa yeroo sana hojii isaan hojjetaniin jechuudha agaharraa dhaloonni afaan isaatiin barachuu irratti kan argamu qaamoleen adeemsa kanatti hin amanne immoo amma dhufanii mataa sanarra taa'uun mataa ministeera kanaa ta'anii taa'uun mirga uummanni gama kanaan qabullee of duuba
deebisuuf danda'a sodaan jedhu ni jira. Ammoo road map barnoota haaraa jedhamuudhaan wanti deemaa jiru kun kan keessi isaa bal'inaan yeroo biraarratti dubbannu wanti deemaa jiru ni jira. Sodaan gama kanaan jirus itti fufee jira jechuudha barbaadeen. Gabaabsinee ajandaa kana goolabuudhaaf bara kana akkuma bara wayyaanee ta'e beektaa waajjiraaleen ministeeraa baay'ee walitti makamanii jiranii baay'een diigamanii jiranii haaraallee ka hundaan jiranii kabiraa immoo baruma wayyaanee irraa kaasee erguma Oromoo protestiin dhufee as fincilli uummataa erga jabaatee as yeroo garaagaraatti mootummaan waggaadhaan ji'a ji'aan bara baraan filannoon ammoo dhufu waajjiraalee ministeeraa haaraa hundeessaa kabiraa hindiigaa kaan walitti baqsaa muudama ji'a jaa'aan mirkaneessaa namoota kaaniin gaggeessaa bakka wal jijjiira kanumatu ta'aa dhufe akkaataa kanaan immoo instituushinii ijaaruun sirna ijaaruun gaafii guddoo akka ta'etti ka'a tokkoffaa qabeenya ummataa qabeenya biyyaa qisaasessuudha instituushinii diiguun deebisanii biyya ijaaruu akkamitti kan jedhu gaafii guddaa ka'ee kabiraa immoo paarlaamaa kanarratti rakkoo guddaa kan ta'e akka gaafitti ka'aa jiru paarlaamaa kana keessatti kan sagalee kennaa jiru ummati Sumaalee sagalee kennaa hin jiru bakka bu'oonni isaanii paarlaamaan dhaqqabne waan ta'eef ka Hararii illee akkasuma kan biraa immoo uummanni Tigraay guutumatti filannoo kana keessa waan hin jirreef sagaleen uummata Tigraay kan naannoo tokko naannolee Itoophiyaan qabdu 11 amma jiran keessa ummati Tigraay keessa hin jiru jechuudha. Ummati Tigraay keessa baas. Tigrayni the independent country jaalannus jibbinus de facto state taate jirti. Tigray akka Itoophiyaatti laakkaina dhuga dubbachuuf jechuun mootummaaf danda'een bulchi mootummaan ashabbaari jedhuun qaamuu naannoo tokko kophaa fudhattee bulchitu waan taateef Tigray keessa baas. Kaan ammoo yeroo tokko sirni hin jiru institution hin jiru jechatti sunnat toles. Hin jiru institution waan jedhan hin jiru Itoophiyaa keessa. Dhaabbileen hin jirani paartiin hin jirtu nam dhuunfaati jechuudha. Amma warrum shuumam kan laala warrum ammoo aangoo muudam kan fuul tiwutar isaanirra gubbaayu barreessan Abiy Ahmad galateeffatu. Muummichi ministeera natti amantee waan aangoo naa kenniteef ulfaadhi galatoomedhaan Abiy Ahmad faarsanii jechuudha. Durii mee barum wayyaanee ka sunu hin jirtu adda akkana. Waa tokko dubbachuu gabaabsima waa tokko dubbachuu. Itoophiyaa keessatti akkitti aangoon laalamu different beektaa biyya diktaatara waan taateef basically Afrikaa keessa warri aangoo jaalatan akkasuma. Namni kun amma Biraanuun waggaa dheeraaf gammoojjii kaasee bara dargii gammoojjii Eertiraa Waashingtan aga Itoophiyaa amma dhufu kana wagga guutuu waa'ee dheebuu aangoo warra qaban. Akkatti aangoo laalantu rakkoodha Itoophiyaa keessatti. Aangoon Itoophiyaa keessatti madda tajaajila uummataa miti. Bakkee naatoo uummataa itti agarsiiftu, bakkee dhugaa uummataa galchitu, bakkee dhugaa justice haqa uummataa itti fiddu miti. Bakka badhaadhinaati. Bakkee itti qananii maatii keetii, qananii dhuunfaa keetii, qananii garee keetiitti advance itti gootu. Bakkee itti immoo aangoo mootummaa gurgurtuudha. Tajaajila uummataa gurgurtee garee teetiif amma sukkaaraa fakkeenyaaf ati amma hoogganaa mootummaa yoo taate sukkaaraaf hin hiriirtu. Because yookaan manatti si dhufaa yookaan immoo gareen takka wal ijaartee sukkaara nagaddifaa. Akkitti aangoon laalamudha rakkoo Itoophiyaa kan ta'e Abiy Ahmad warri amma muudame kun hannaa fi maal irratti kadhaa qolachuu irratti akka hojjetan jedhee dubbatee ture. Garuu aangoon Itoophiyaa keessatti forever madda badhaadhinaaf madda hannaati malee bakkee tajaajila uummataa ta'e. Waraabes foon dur buuftee nyaatiin jechuun hin taatu inatina yaa fuma qalladufta malee aniyyuu nu ata dochi deeme abbo hatta dudama. Ajandaa itti aanutti adabar. Seenaa egaa gama kan biraatiin irreechi egaa tibbana kabajamuun isaanii yaadatamaa. Irreecha kana hordofee immoo taateewwan garaagaraan deemaati kan turaniinus kanaan dura odeessaalee keenyaanis oduu keenyaanis akkasiin biraan ga'aa turre. Qeerroon hedduun keessumaa waltajjii irreechaa irratti mormii ofii sagalee ofii dhageessifachuudhaan wal qabatee mootummaan dallansuu rifaatuu guddaa keessaa seeneetu kan ture mootummaa jechuuf nama dhiba sirni aangoorraa jiru jechuudha. Kana hordofuun ammoo nama irreecha irratti hirmaatee gara qeesaatti deebi'ee hundumaa qabee hidhuu irratti argamaa jechuudhaan godinaalee garaagaraarraa qeerroon aanaalee magaalota adda addaa gama OMN ibsataati kan isaan jiranii. Akkuma fakkeenyaatti kaasuudhaaf guyyaa kaleessaa Jimmatti qeerroo irreecha horaa Finfinnee fi Horaa Arsadii irratti hirmaatanii gara biyyaatti deebi'anii qabanii hidhuudhaan bifa amma argitan kanaan to'annoo jala jiru. Ijoolleen kun yakka dalaganiis miti irreecha irratti hirmaatanii deebi'uu isaaniitiin egaa kan isaanii hidhamanii jiranii iddoowwan biroottis itti dhufee jira. Mee kanarraa dubbanna. Hidhaan jechaan daraarriin uummata cabsuun the manifesto of Biltsigina waggaa sadeen dabran Biltsiginaan hojiin isii guddooni misooma hojjechuu maan ijaaruu yookaan jireenya uummata jijjiiruuf yaalii godhatan ta'anii purposely nama
isaan mormijjeesuu, hidhuu, biyya baasuu, waraan labsuu, waraan leenjisuu, waraan bobbaasuu, dubru gudeeduu qiyamuma akkanaa turanii ammallee mootummaan haaraan kalee hundaa'e hundiyaa usaatiin duratti qeerroo kumaatamatti guyyaa irreecha qabamee hidhamee jechuudha. Amma Itoophiyaa keessatti mootummaa faarsu malee mootummaa qeequun duriillee atlees bara wayyaanee illee bitta khatamatan toltee mootummaa wayyaanee kan hin abaarta. Yuunivarsiitii keessattuu bitta duri baruma wayyaaneen qabdee maqaa sun nam daraara tursun iyyuu baanderaa Oromoo kana ijoolleen qabattee yaa'u kadhabdu malee abaa'oottee jindibeetii farratti hin barreessi bitta. Amma immoo abaa'oo warreen dhuun kunini abaa'oodha nama toleera mardaasaa fa'a abaa'oodhani achi keessa shooman maqaa paartii abaa'ootiin abbi qajeelaa fa'a. Alaabaan kun kaabbi qajeelaa fa'a yoo dhugumaan abaa'oo ta'an. Amma ijoolleen qaqqabanii jimmaa birciisan sun irreecha galtee naani shanii walii walitti hidhata qabdan jedhanii alaabaa laal meeshatti kennamu burcuqqoon alaabaa Oromooti kopheen alaabaa Oromooti uffati alaabaa Oromooti jechuudha uffat suniin sarganennaan ati shanii. So wanni Itoophiyaa keessatti ta'uu jira Itoophiyaa hara Itoophiyaa jechuun biyya akka biyyaattu sadarkaa idil addunyaa maani bakka dhaabbileen gurguddoon akka United Nations mari'atanitti iyyuu qaam waliin dhabiniin hin qabdu. Lamii CDC uummata addunyaa guutuu wal dhabdee seera addunyaa guutuu ildunuunfattee cabsite biyyatti diiguu jiranii hidhaansi namatti fufee jira. Kaan atleetotni agartanii atleetii maqaa biyyaa alaabaa biyyaa qabatee biyyi Itoophiyaadhaan sun kabachiisuu fi sadarkaa kana warqii madaaliyaa waan gargara isaaniif fidatu dabalatee hidhaa guuruu jiranii jechuudha. Kunam atleetii dirree addunyaa gubbaatti yeroo baay'ee Itoophiyaa fiigee cross country champions waan akkana kan gubbaatti Itoophiyaa warqee fidee fi raayyaa ittisa biyyaatiin qabamee as buute san beekanii jechuudha. Atleetiin kun imaanaa margaati. Imaanaa margaa egaa kan inni qabamee hidhame irreecha irrattidha akkuma kaleessa oduudhaan simbiraan geenyee turre. Egaa addattidha namni kun kan inni hidhamee jiru odeeffannoon qabuun buufata waraanaa keessatti naannoo Taataqnatti fakkaata Buraayyuutti hidhamee jiraachuusaa dhoksaadhaanis mana murtiitti illee dhiheeffamee himannee irratti dhihaachuusaadha odeeffannoon qabu kan mul'isu. Himanni nama kanarratti dhihaate egaa kilaba raayyaa ittisa biyyaa keessa ture namni kun raayyaa ittisa biyyaa keessa akkuma seera biyyattiitti waggaa 7 tajaajilteennaan sanaa ol dirqama hin qabdu. Namni kun waggaa 7 ol tajaajiluudhaan yeroo dheeraadhaaf achi keessa nagahee jireenya dhuunfaa koon jiraadhaa jechuudhaan iyyata galfatee erga baheen booda deebi'uu qabda raayyaa ittisa biyyaatti jedhamuudhaan gaafatamee sanaaf fedhii qabaachuu dhabuu isaatiin jechuudhaan egaa kan hidhamee himanni irratti dhihaate illee raayyaa ittisa biyyaa gantee waan jedhu akka ta'edha. Inni garuu wannan ganes hin qabu wannan hojjedhes hin qabu. Karuma seeraatiin tajaajila koo hagan tajaajiluu qabu tajaajileetanii sana booda xalayaa galfadheetan nagaheeraa galatoomaa jedheetan ba'ee jireenya koon jiraachaa jira. Amma namni kun yeroo qabamee hidhametti jiraata biyya Jaappaanidha kan inni jiraatu irreechaaf kan inni galee irreechaaf galee irreecha irratti hirmaachuudhaaf osoo deemaa jiru akka qabanii hidhaniidha kan odeeffannoon maatii fi qaamolee garaagaraa nama kanatti itti dhiheenyaan dhimma isaa hordofaa jiran irraa kan inni argadhe kan mul'isu. Mirgi wabiillee eegamuu fi didee ammallee mana hidhaatti addatti dararaan garaagaraa isaa mudataa jiraachuudha. Atleet Imaanaa Margaa kan waa'ee isaa odeeffanne. Imaanaan barnoota guddaadha baay'ee warra Itoophiyaa jaalatanii Itoophiyaa maqaa Itoophiyaa addunyaa irratti waamsisanii keessa nama tokko namni kuni gareen amma biyya bulchitu tun immoo warra jaalala Itoophiyaatiin machoofte ka jaalala Itoophiyaa qaban kan samiidha isaan caalaa Itoophiyaa kan jaalatu akka hin jirretti warra naareetiivii akka si qabattee biyya Itoophiyaa bulchaa jirtudha. Namni kun immoo hojiidhaan jaalala Itoophiyaa nama agarsiisa. Nama alaabaa Itoophiyaa sadarkaawwan addunyaa international arena bakkeewwan garaagaraatti olompikii shaampiyoonii fi cross country hedduu tiraakiiwwan addunyaa bakkeewwan garaagaraatti maqaa guddaa nama qabu. Namni kana caalaa Itoophiyaadhaaf gatii kaffalee yoo jiraate garee Abiy Ahmed tana keessa bahee dubbatuu danda'a baay'ee. Anamma hedduu kan itti qaana warra kanatti waan ijoollee akka kanaafaa gaafa argu. Baay'ee si gaddisiisa. Kanaaf Itoophiyaa keessatti wanni akka ta'e Oromummaa akka ta'e nama kanarraa hin hubattaa jechuudha. Yoo jaalala Itoophiyaa ta'e, yoo Itoophiyaaf gatii kaffaluu ta'e, yoo maqaa Itoophiyaa sadarkaa addunyaatti waamsisuu ta'e, ijoolleen akka Imaanaa Margaa isaan caalaa namni Itoophiyaaf gatii kaffalee hin jiru. Kanaaf namni keenya bakkeewwan garaagaraa jiru sirna kanarraa warri wanni baratamuu qabu tokko kanadha. Waa'ee Imaanaa wasirra gabaabsinuu barbaanne hidhaa akka biraa irratti. Waan kan biraa qabxiilee tokko tokkotti dabaluu fi waa'ee atleetii kana amma atleetiin kun atleetii guddaa
biyya keenya irra darbee addunyaan nama beektudha. Addunyaa irra seenaa guddaa nama galmeessisee itti seenaa sanaan beekamudha atileetiin kuni. Haa ta'uti namni kun hidhamuusaa miidiyaan biyya sanaa afuuran baafan. Atileetiin sadarkaa addunyaatti beekamaa ta'e kun hidhamee jiraachuusaa miidiyaan gabaase, miidiyaan irraa dubbate, haala inni keessa jiru miidiyaan hordofee jiru. Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa isa jennu, waldaalee atileetiksii isa jennu, qaamoleen sadarkaa Oromiyaattis, sadarkaa biyyaattis jiranii dhimma atileetii waa'ee biyyaatiif gatii guddaa kaffalee biyyaaf injifannoo guddaa galmeessisee maqaa biyyattii illee biyya inuma jaallanna jedhanii afaaniin haasaan hojiidhaan diigaa jiran sana maqaadhuma biyyattii sanallee kan sadarkaa addunyaatti baasanii mul'isan keessaa tokko waa'ee isaa qaamumti dubbate tokko illee hin jiru. Kunis gaaffii sitti ta'a. Yoo maal seetaa Itoophiyaan jaalannaa murna Abiy Ahmad jedhu inni kijiba. Murni Abiy Ahmad ado Itoophiyaa jaalatee purposely hojii mana godhate Itoophiyaan diigu. Ado Itoophiyaa jaalatee waraan civil war waraan waliin biyya keessa labsee lammiileen biyyatti waliin gaagaatu. Ado Itoophiyaa jaalattaate dhaabbilee mirga namoomaa hundaa waliin dhabu, miidiyaa hundaa waliin dhabu. Garte gamtaalee akka gamtaa Awurooppaatiin waliin dhabu, dhaabbat biyyoota gamtoomaniitiin waliin dhabu jechuudha. Warri kun cuftii, warra ganga kun cuftii qaamni tokko si jibbuu danda'a, diinsi ta'uu danda'a. Qaamni cuftii wal birsiin jibbu. Yoo ati dogongoroo hojjatte dogongoroo kun biitante balleessadhaan ati osoo biyya yaadanii dhaabatanii irra deebi'an turanii jechuudha. Waraanii hiika akka hin qabne Abiy Ahmad haas caalaa hasaariin jiru. Doolara maannoo qarshii Itoophiyaa biiliyoon 100 bultii jisa 8 keessa baasee jechuudha. Dinagdeen biyyatti kuftee namni waan nyaata dhabuu jira jechuudha. Ufiyyuu piroojeektii waan bakkitti argama beeta mangisti midhaaffate paarkii waan paarkii midhaaffachuuf waraana baasuu jira jechuudha. Ado Itoophiyaa jaalatee naga buusee Itoophiyaa fuuldura ceesis malee Itoophiyaa dhaganatti sadarkaa ganaa gadeen buusin balleessa jechuudha. Abiy Ahmad yookaan murni isaa namni afaan injecha yeroo du'aa dubbadhe namooti afaaniin irde deebi'anii wadhaadheessan yeroo baay'ee namni si jaaladha dubrallee irra baay'isu jaalaltisa takijibaati beekta namni afaaniin guddoo odeessu sobdu ta'u sasirra beekan adoo sila dhugaan jiraatte adoo sila Itoophiyaa jaalatanii warra laaba Itoophiyaa addunyaa duraan mul'isu warra akkana qeerroo Oromoo adoo Itoophiyaa jaalatanii gartee dargaggeessi biyya inni jeessanii jechuudha. Haawwaniin ajaa'iba amma daraayyaattis biyya keessa baatee dhanoo kasi qaban taate nuu cufayyuu warri armaan dura miidiyaalee mootummaa keessa hojjetu cufti OBN deebi'aa faanaa deebi'aa waaltaa deebi'anii qabanii nuudhanii jechuudha. Biyyi sadarkaa agasii gad buut gartee dhaabbatu suni keessa baatanii qabanii siidhan seenaa keessa dhageenyeen beennu baran ammoo dhaga'uuf yoo lubbuun jiraatti beekta waan hedduu arguuf jirta waan hedduu nu agarsiisa rabbiin taafteellee nu agarsiisa. Kabira galatoomii rabbi isaan hiiku jenna namoota kanaan Oromoon kutaalee garaagaraatti sagalee hin qabne warri hidhamanii jiran kan maatii fi hawaasi quba hin qabne kan ulleen quba hin qabne baay'eetu jira. Rabbi isaan hiiku jenna waan jennu kabiraan jiru. Kabira godina Shawaa Bahaa Aanaa Liiban Cuqqaalaatti jiraata ganda Dagalagalaa Jiddaa kan ta'an manguddoon ganna 78 obbo Siidaa Taliilaa namni jedhaman hidhamanii jiranii manuma jireenyaa isaaniitti fuudhamanii jedhanii namni kuni nama gameessa bara wayyaanee buqqisuudhaaf warraaqsa Oromoo gaggeesse keessatti falmaa guguddaa godhee hidhaa waggaa dheeraa itti murtaa'ee bulchiinsi kuni dhufnaan waggaa 18 itti muramee ture bulchiinsi Abiy Ahmad kun deebinaan mana hidhaatii bahee haa ta'u malee qabsoo adda qeerroof qarreen Oromoo taasisaniin waggaa 1.8 booda erga gadhiifamanii booda ammas dubbii osoo dulluma keessa jiran jechuudha. Dhibee akka qabanillee natti manii jiran maatiin isaanii namni kun dhalootaan lafa Liiban Cuqqaalaa lafa jedhamutti dhalatanii abbaa nama tuna hooggana foollee ka ture abbaa Gadaa Bayyana Sanbatoo faana gobana siidaa jedhanii mucaasa abbaa isaati jedhanii ijoollee bosona jirtu wajjin hariiroo qabdaa shanee qallabdaa shaneetti karaa agarsiifte jedhanii ingidi Finfinnee jala rabbi sitti agarsiisu aanaa Liiban Cuqqaalaa Finfinnee kiiloomeetira 20 wayii akkasinatti fakkaata bakka sanatti maqaa akkasiitti maxxansuudhaan maanguddoo gannaa 78 mana hidhaatti galchanii dhibee wajjiniin dararamaa akka jiru dhageenyeeti jirra. Nama kanaafis sagalee ta'uu barbaannee jirra. Biyyi maanguddoof kabaja hin qabne biyyi maanguddoo salphiftu baay'ee maanguddoon biyya gaaddisa biyyaati jedha Oromooni. Biyyiin abaaramti jedha gaafa maanguddoon salphatu. So hireen Itoophiyaa gara suma jechuudha. Maqaa shanee qallabduu shaneef maal taatanii jedhu kanaan gochoonni saalfachiisuun hedduun tuffiinsa raawwatamaa jiraachuu har'uma gabaasa sila Faayizaa Eliyaas nu dhageessiste tokko irraas wanti argaa ture ni jira. Godina Gujii magaalaa Nageelleetti maanguddoon
abbaa fi haati akkasumas akaakayyuun nama waggaa umurii waggaa 80 oliiti mucaa isaanii tokkotu qabsoo keessatti wareegamte jennaan gadda taa'uudhaaf boo'icha ofii ibsachuudhaaf dhala keeti wareegame dhalli kee gaafa wareegamu immoo egaa akka dhalaatti kaayyoon itti deemu yookaan kaayyoo qabsoo isaatiitti amanuu dhabuu dandeessa garuu maatii waan taate qofaa fi gadda kee ibsachuu wama jiru. Mucaan isaanii dirree qabsootti wareegamte jennaan maatiin akka gadda hin teenye akka boo'icha hin boonye akka gadda isaanii hin ibsanne daangeffamaniitu kan jiru kun gocha safuu cabsedha beekte shaneedhaaf gaddi taa'amu hin jiru shaneedhaaf gadda ibsachuun hin danda'amu jechuudhaan waan kana daangessuu isaanii anis odeeffannoon argadhe ni mul'isa maanguddoonni kunniin kana duras ijoollee keessantu bosona jiraa jedhamuudhaan warra dararamaa turanidha gochoonni akkas akkasii kutaa Oromiyaa hundumaatti ni mul'atu sirni kun sirna safuu hawaasaatiifis maanguddoofis eenyuufiyyuu kabaja hin qabne ta'uun immoo kanaan duras irra deddeebiin mul'ataa tureera. Ajandaa itti dabalu sa'aatiin qabnu. Ajandaa itti dhaabbati miidiyaan Ameerikaa guddichi CNN yookaan Central Cable News Itoophiyaa ilaalchisuun gabaasa investigation yookaan qorannoo irratti hundaa'e baasee jira. CNN akkuma beekamutti irra-deddeebiin dhimma Itoophiyaa kan irratti gabaasa jajjaboo raga waliin qabatama waliin agarsiis genocide jimlaan nam fixuu ethnic cleansing wanni hamaamtuun hojjetamu gabaas gugurtaa hojjetuuni hojjechuun Ameerikaa fa gamtaa Awurooppaa fa dhaabbata biyyoota gamtoomanii fa cufaan gaa ture amma dhiyootan ammoo gabaasa haaraa wal fakkaatuuni daandiin qilleensa Itoophiyaa waraan Tigraay keessatti hirmaatee jira jechuun gabaas adda raga waliin qabatee gad ba'ee jira sun irra dubbannu. Ethiopian Airline daandii qilleensa guddaadha Itoophiyaa keessatti maqaa guddaa kan qabu akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti the leading airline gabaasa CNN yookiin gabaasa investigative report bahe kanaan daandiin qilleensa Itoophiyaa meeshaa waraanaa qawwee irra deddeebiin Asmaraa fi Itoophiyaa gidduu naannessaa akka ture ragaa dookumentii fi viidiyoo argadhee jira. Cargo receipt yookiin immoo nagahee kaargoolee argadhee jira jechuun ragaa qabatamaa sanada wajjin baasee jira CNN kuni balallii gaafa November 20 keessa raawwatamedha lakkoofsa balallii ET 3313 jedhamuun akka fe'ame meeshaa waraanaa ragaan argame ni mul'isa kuni daandii qilleensa Itoophiyaatiif oduu gaarii miti. Egaa daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa waggoota dheeraadhaaf dhaabbata maqaa gaarii qabu biyyattiif illee lafee dugdaa ta'uudhaan diinagdee biyyattii utubaa kan ture galii daandii xiyyaaraa Itoophiyaa irraa argamu biyyattiin galii guddaadha kan isheen argattu biiliyoonotaan kan lakkaa'amu darbees immoo sharafa alaa biiliyoonaan lakkaa'amu dhaabbata galchaa turedha biyyattii fi sadarkaadhuma addunyaattu daandiiwwan xiyyaaraa dorgomaa ta'anii adda durummaadhaan bu'a qabeessummaadhaan eeramanidha yeruma koovidii waggaadhuma tokko lama darbe kana keessatti illee bu'a qabeessa ture daandiin xiyyaaraa kuni haa ta'uti yeroo dhiyoodha himanni garaagaraan irratti dhihaataa jira sirna amma aangoorra jiru kanaan wal qabatee jechuudha. Sirni aangoorra jiru kun seerota idil addunyaa gama aviyeeshiniitiin gama daandiiwwan xiyyaaraa addunyaatiin jiru cabsuudhaan qaama kana meeshaa waraanaa ittiin deddeebisuudhaaf fayyadamee jira. Waraana gara Tigraayitti fe'uudhaaf itti fayyadamee jira. Meeshaalee waraanaa jajjaboon garagaraa seeraan ala daandii xiyyaara Itoophiyaa fayyadamuudhaan biyyaa baafamanii gara Asmaraa fi gara Masawwaatti geejjibsiifamaa turuudha. Qorannoon gadi fagoon CNN gara investigative journalism kan inni geggeesse kan mul'isu jechuudha. Armaan dura illee akkuma beekamu daandiin qilleensa Itoophiyaa koomiin akkana rakka'ee ture. Viidiyoo reefuu irratti akkuma agartanitti daandiin qilleensa Itoophiyaa kunini waggoota dura yeroo inni meeshaa waraanaa fa'uu jiru suuraan agarsiisu tokko gad ba'e naani dhaabbatichi gad ba'e waakkatee ture. Suuraan sunini footoshoppii mootummaan Itoophiyaa raayyaattis biyya qofaan footoshopping jedhu wamcu fayyaan footoshopping tun makaraan dhufte mormachuuni amal mootummaa Abiy Ahmad addunyaan irraan bit malee waan hin morman hin qabu jechuu hundumaa mormata garuu CNN ragaa kan hojjechuu fi gaazexeessitoota olaanoo senior journalist international investigative journalist war experience qaban afuritti irratti hirmaate nima elbi gardabalate nima beetanii gabaasota dhibba mirga namummaa hamaamtu Tigraay keessatti jimlaan nam raachisan genocide gurguddoo lafsuun tolfamte gabaas sadii yookaan agafur wal hojjechuuni addunyaaf khayf baaftisi isiini gaazexeessota afur waliin qorannoo kan tolchite qorannoo kanaanii ragaa bakka sadii walitti qabatte ragaan jalqabaa namoota dhaabbata
daandii qilleensa Itoophiyaa keessa hojjetan hojjettoota duriitiif hojjettoota harma hagizee daandiin qilleensa Itoophiyaa sagalee akka 28 meeshaalee waraana guguddoo meeshaalee nyaata asmaraa fi masawaatti fa'aa turan dubbiftee namooti kun akkam fa'aa turre hin gaafanne daandiin qilleensa Itoophiyaa is a member of Star Alliance. Star Alliance jechuun daandiilee muraasa achi keessa jira seer buluun qaba. Daandii Afrikaa keessa maqaa guddaa qabu waan ta'eef seera addunyaa sun cabsennaan ofirraa hir'uu danda'ani dhiibbaan irra jiraatti jechuudha. Hojjettooti tun gaafii kaamne turre wanni kunini seerii keeninee yemmuu maal ennaani meeshaan kunini Tigraay ta'uun taane Eertiraa ta'uun taane Asmaraa wanni faamuu jira Beeljeemii faamuu jira callisan hun jedhanii ragaan tokko kasii inni dhiyeeffatu kan lammeessooni meeshaalee waraana kafa'aaman daandiin qilleensa Itoophiyaa waluma gala $160,960 walitti kaffalam riitiiti 5 nu maxxansee jechuudha raga waliin. Kasadeessoo CNN waan ufilaan arge gizee qorannoo tan godhe warri investigation journalism hojjetu kun inni qorannoo tayyoo tottu meeshaalee warri ittiin fayyadamuu jira. Xuyyoorota Itoophiyaa waraana jalqabee eessa kaanii boordarii kan faseena waan jedhu qoratanii xuyyoorota Itoophiyaa kan mirti Ameerikaa ta'an oomisha Boeing fa'aa oomisha Ameerikaa ta'an xuyyoorota 5 deddeebiin meeshaa waraanaa Massawaa fi Eertiraa deddeebisa turu xiyyaan ragaa qorannoo isaanii kanaan argatanii tres godhuu danda'anii maal jedhu seeta gabaas kan gubbaatti daandiin qilleensa Itoophiyaa yoo Finfinnee ka'ee riisitooti kunoo kana ragaa waliin meeshaan gaafas faam maal akka ta'e guutuu ragaa baasanii harka qabanii xuyyooronni kun maal godhan jedha sistema CNN qabatee gadi hin bahanii meeshaa waraana kan fa'ee yoo daangaa Itoophiyaa keessa bahee Eertiraa seen sistem xuyyoor gubbaa jiru tokko jira maqaan isaa flight radar 24 waan jedhanii jira sun off tolchu akka airplane mode silki gubbaa kan sun off tolchu xuyyoorota immoo CNN sirriitti dargubaan partially adda baafannee jirraadha xuyyoorri sun lakkoofsa isaanii koodi isaanii waliin lafa kaa'ee jira Itoophiyaan xuyyoorri Itoophiyaa saatii ammaatti waan kanaan qabamuun isa dhiibbaa gamgarraan gawaan jedhu itti dubbadha sanitti Ethiopian Airlines tokkoffaa International Aviation Law ka jedhamu jira kan daandiiwwan qilleensa biyyi addunyaa guutuu jiran mallatteessanii konvenshinii garaagaraa jira aviationii gubbaatti sana keessa International Aviation Law kan jedhamu seera aviationii idil addunyaa kan jedhamu jira seera kana keessatti civil aircraft yookiin xiyyaara imaltooti civil ittiin deemaniin meeshaa waraanaa fi loltoota fe'uu hin dandeessu by the way tokko karaa kanaan waan isa gaafachiisu qaba Ethiopian Airlines kabira immoo Ethiopian Airlines member of Star Alliance jechuun addunyaa gubbaatti aliyaansii yookiin tumsa daandiiwwan qilleensaa jajjaboo gara 3 ta'antu jira Star Alliance jira One World kan jedhamu jira Sky Team kan jedhamu jira Star Alliance kana keessa tokkodha ka daandiin qilleensa Itoophiyaa keessatti miseensa ta'e jechuudha Star Alliance tumsa daandiiwwan qilleensa addunyaa irratti bebbeekamoo akka Egypt Air Canada Scandinavian Air biyyoota bebbeekamoo South African maqaa gaggaarii warra qaban Star Alliance member ta'uuni Ethiopian Airlines gaafa ittiin imaltanii maqaa kana waaman welcome to Ethiopian Airlines Star Alliance member jedha san jechuun proud guddaadha by the way benefit guddaa qaba privilege guddaa qaba akka imalaatti gaafa Star Alliance memberiidhaan deemtu kuni waggoota 20 oliif Ethiopian Airlines miseensa Star Alliance ture imaltooti yookiin warri karaa deeman privilege qabu Star Alliance memberii gaafa tasaafaranii gaafa itti geejiban jechuudha daandiiwwan qilleensaas immoo tajaajila walirraa share godhan qabu tajaajila daandii qilleensaa jechuudha sana hordofee daandiin qilleensa Itoophiyaa daandii qilleensaa guddaa addunyaa irratti maqaa guddaa qabuu fi gabaa guddaa qabu global marketii keessatti maqaa giant horate waggoota dheeraadhaaf kanaaf tokkoffaa amma yaaddoon jiru aviation law violate gochuu isaatiin hin gaafachiisa kan jedhu kabiraammoo Star Alliance memberii waan ta'eef Star Alliance memberii keessa haqamuu danda'a kan jedhu gaafii guddoo kakkaasaa jira shakkii namoonni kakkaasaa jiran seera wajjin wal qabate kan biraa imaltooti ija shakkiin akka laalan godhan daandii xiyyaara Itoophiyaa kana armaan duras waan garaagaraa irratti ka'ee jira rakkoo kana wajjin wal qabate amanamummaan isaa gadi bu'aa jira gabaa addunyaa kan liid godhu kana irratti dhiibbaa guddaa qaba kan jedhudha kan biraa immoo waliigaltee daldalaa United States daandii qilleensa Itoophiyaa fi mootummaa Itoophiyaa wajjin wal mallatteessee jira sana hordofee karaa mootummaa Ameerikaadhaa dhiibbaan amma jiru daandiin qilleensa Itoophiyaa gara
gabaya Ameerikaa akkan dabarre saankshiiniin dhufuu kan danda'a kan jedhu probability yookiin hiree guddaatu jira jechuudha. Amma gama kan biraatiin amma dhaabbanni kun maqaa gaarii guddaadha kan inni horatee ture. Maqaa gaarii kana horachuudhaaf dhaabbileen akkanumatti salphaadhaan hin horattu beekte. Hojii baroota dheeraadha kan inni si gaafatu. Maqaan dhaabbata kanaa al tokko kufe jechuun dhaabbatichi deebi'ee dandamachuudhaaf illee kan isa hin dandeessifne yookaan hojii baroota dheeraa kan gaafatu ta'uu danda'a. Biraandii baay'ee beekamaa filatamaa sadarkaa addunyaatti maqaa Itoophiyaa baate jaallatee itti fayyadamu ture dhaabbanni kuni. Haa ta'uuti bifa kanaan bulchiinsi Abiy Ahmed misuse gochuudhaan seeraan alatti dhimma ba'uudhaan daandii qilleensa Itoophiyaa kana gabaadhaan alaa gochuu irratti kan argamu. Egaa kanumaan wal qabatee amma seerota caban keessaa waa muraasa anis itti dabaluuf kanis kaasti irratti daddabarsa meeshaalee waraanaa to'achuudhaaf seerri aviyeeshinii kun isa ijoo akka ta'edha. Biyyoonni kan isaanii kaasanii qaamoleen garaagaraa kaasuu irratti kan argamanii daandiin xiyyaara Itoophiyaa meeshaalee waraanaa kana seeraan ala gara Eertiraatti geejjibsiisuunsaa waraana gara Tigraayitti geejjibsiisuunsaa seera kana cabsee jiraachuudha. Seera kana cabsuu isaatiin itti gaafatama daandiin qilleensaa Itoophiyaa jechuudha itti ofiinsaan qorannoowwan taasifamaniin. Gama kan biraatiin miidhaan daandii qilleensa Itoophiyaa kana mudachuudhaaf maluu maalidha waan jedhu kaasuu ni barbaachisaadha. Hariiroon inni guddaan daandiin xiyyaara Itoophiyaa qabu Boeing wajjinidha. Oomishaalee Boeing irra jireessaan kan inni fayyadamu. Harka 90 sanaa ol jechuu ni dandeessa. Ragaaleen tokko tokko akka mul'isanitti daandiiwwan dhaabbata Boeing xiyyaarota daandii oomisha Boeingidha kan inni fayyadamu. Boeing immoo dhaabbata Ameerikaati. Boeing faana hariiroon jiru rakkoo keessa bu'uu ni danda'a. Sababni isaas waliigaltee qabu waan ta'eef mootummaan Ameerikaa United States bulchiinsi Biden duraaniyyuu harcummee qopheeffateeti beektaa sirna aangoo irra jiru kana kan inni adabuudhaaf qophaa'aa jiru. Sababni isaas yakka waraana kaabaatiin wal qabatee jechuudha. Gabaasa CNN qorannoo CNN kana hordofee ammoo gabaasni Bloomberg baasellee akka mul'isutti bulchiinsi Biden sababa yakka waraanaa Tigraay keessatti daandiin xiyyaara Itoophiyaa kallattiinis ta'e alkallattiin keessatti qooda fudhatee fi qoqqobbii irratti gatuu dandeenya jechuudha. Wanni isaan kaasan ni jira. Gabaa Ameerikaadha inni guddaan xiyyaarri Itoophiyaa kan inni qabu. Gabaa Ameerikaatti balaliiwwan gara Ameerikaa fi Ameerikaa irraa taasifamaniin darbee immoo gara michoota ishee gara biyyoota Awurooppaa fa'itti balalii taasifamu irraati galii guddaa kan inni argatu. Daandiin xiyyaara Itoophiyaa balalii kanarraa ogguramuu akka danda'u kun immoo kasaaraa guddaa daandii xiyyaara kanaatiifis biyyattiifis hordofsiisuu akka inni danda'udha ragaaleen mul'isaa kan jiran. Right, investigation qorannoo CNN kan hordofee dhaabbatichi ibsa kennee jira. Ibsa kenneen waan kan keessa harki hin qabu agguufi beekutti obsin harki hin qabedhe mormatee jira. Mormachuun abal mootummaa Itoophiyaati jechuun gabaas qorattooti investigation journalism kan keessatti gaazexeessaan qorannoo qorate ragaa siffida. Raga sun ammoo ragaan ofirra dhoorta ofirra balleessitaa jechuudha. So mootummaan Itoophiyaa ragaa tokko waan dhiyeeffate hin qabu. Waan tolcha ture mormatee jalan ba'uu jechuudha. Carraan daandii qilleensa Itoophiyaa maal ta'uu danda'a? Tokkoffaa daandiin qilleensa Itoophiyaa kaargoo gugurdaa bitatee addunyaatti hin chochookana Ameerikaa irra bitataa jechuudha. Ameerikaan guutuutti itti gurguruu dhowwuu qofa don ta'ini gabayaa ara gabayaa Ameerikaa gurguddoo dabalatee meeshaalee uummati jiraatuun importiif exportii ka deddeebisu dhaabbati tokkochi akka liqimsaatti uummati Itoophiyaatti fayyadamu dhaabbata kana jechuudha. Birri guddoollee madda exportii maddi sharafi alaa guddaan achirra galiin biyyattii guddoon dhaabbata kanaan dhufti jechuudha. Kanaafuu maal tolchan Star Alliance'n imate jennaani war waliin hojjetan cuuf keessa hin aqamennaan biyya hedduutu gulufuu dhabuu danda'a jechuudha. Ameerikaan qoqqobbir keette jennaani dhaabbati kun waraan keessa harka qabaa jechuudha. Dhaabbati ilmi namaa meeshaa geggeessee ilmaan nama jeessu keessa gahee taphate biyyittiin seenin jedhanii ugguruu danda'anii jechuudha. Yoos maal goo dinagdeen Itoophiyaa taqarayyuu cacaacabti in burkutoofti jechuudha. Kalammeessoo wanni ta'uu danda'a maali dhaabbata kanaan wal qabatee Ameerikaa yeroo dabraa yeroo dubbate gaawa waan jedhan growth opportunity dhagawa. Dhaabbata sun keessatti daldalaanii ilaalchi ilaalamuuf qaba. Daandii qilleensa Itoophiyaa kun qarshii miiliyoonota lakkaa'am doolar miiliyoona lakkaa'am haa dargaggoota carraa hojii waan hedduun Itoophiyaa gargaaruu danda'a. Ameerikaan yookaan biyyooti wanni kun dhowwachuu danda'anii jechuudha. Dhaabbati kun birree gangeetti dhowwachuu dhiyoo tana dubbii himtuu ministeera muummee addee nuun hin jedhina Aatoo Billeenis suyyuu akka jettutti. Maal jennaarree addees naan jedhan ayya yoos dhiira Aatoo jechuun dhibin qabdu isiini maal jettee birree gangeetti nu dhowwachuun dargaggoota Itoophiyaa miiliyoona olaallaa kamtu hojii al godhuu keessanii jettee bu'aa turte jechuudha.
as kee jirti jechuudha. Daandiin qilleensa Itoophiyaa sadarkaa kanatti du'achuun dhaabbati tokkochi biyyattiin qabdu proudly akka Afrikaan maqaa qaba kanallee meeshaa waraana deddeebisuun Itoophiyaan Abiy Ahmad nyaachifte jirti. Abiy Ahmad biyyatti nyaachisa jira. Kunam carraa dhumaati Itoophiyaan toopik itti aanu ta'u. Yaa instituushinii guddaadha. Instituushinii maqaa Itoophiyaa alaabaa Itoophiyaa baatee kutaalee addunyaa 90 destinaashiniiwwan 90 irra guyyaa guyyaatti gulufaa oolu dhaabbati kuni Itoophiyaan maqaa addunyaa irratti ittiin boontu qabeenya guddaa indoomentii uummata biyya sanaati baay'isee handhuuraa biyya sanaa ture. Qabeenya waloo keenya jechuun akka Itoophiyaattis taanaan hedduu si gaddisiisa dhaabbata kanas maqaan akkanatti sadarkaa addunyaatti baduuni. Gam tokkoon biyya jaallanna jecha biyya faarsaa guddina Itoophiyaa leellisaa maal jecha gama kan biraatiin immoo dhaabbolee maqaa biyyattii illee sadarkaa addunyaatti ol kaasan akkasii immoo taphaan ala gochuun qaamni kun qaama biyya jaallatu dhuguma qaama biyya ijaaruudha moo maali waan jedhu. Wajjuma isaatiin madaalaa deemna galatoomi gara ajandaa keenya United Nation Security Council dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti manni maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii jechuudha. Yeroo kurnaffaaf waa'ee Itoophiyaa irratti kora taa'ee jira. Korri miilanaa kuni walitti aansee kora rifachiisaa 2 ta'ame yoo ta'u hojjettooti United Nation 7 Itoophiyaa keessaa sababa dhiibbaa mootummaatiin ari'amuu hordofee kan ta'amedha. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN Security Council yookiin waltajjii mana maree nageenyaa kanarratti barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii waa'ee rakkoo Tigraay keessaa dubbatanii jiranii mootummaan Itoophiyaadha hojjettoota 7 kan United Nation ari'e dhaaf ragaa justify godhu ragaa quubsaa dhiyeessuu hin dandeenye jedhanii isarrattis immoo mootummaa Itoophiyaa bakka bu'anii ka argaman gamtaa mootummootaatti yookiin dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaadara Itoophiyaa kan ta'an ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee hojjettoonni United Nation kunneen beela Tigraay wajjin wal qabatee ragaa sobaa waan dhiyeessaniif biyya keessaa ariine jedhanii jiranii. Gutaareez immoo irra deddeebiin yeroo 2 ol ministeera muummee Abiy Ahmadiif bilbileetiin jira deebiin naa kennameen jiru. Sababi hojjettooti United Nation itti ari'aman ragaa quubsaan hanga yoonaa hin argamne ka jedhu kaasanii jira. Ayyee waraani Tigraay kun inni eegi jalqabee ammaan tana ji'a 11 argama amma ji'ardha guyyaa 28 booda waggaa guutaa jechuudha. Waraana ji'a 10 keessatti Itoophiyaan mammarii tasgabbii dhaabbata mootummoota gamtooman irra dhiyaachuun dhimmisi yeroo 10ffaaf maritamee jechuudha. Seenaa addunyaa keessatti biyyi takkatti irratti nageenyi si addunyaa yaachise yeroo 10 ji'a 10 keessatti maritamanii beekanii marsardha kanaa fi ajandaan guddaan guffamuu hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii olaanoo ta'uu isaatiin marii kana akka horii kun akka taa'uuf warri gaafatee biyyoota akka Estooniyaa, France, Ireland, Norway, UK fi United States of America gaafate marii kana ammoo akka hoggantuuf carraan ka kennamee fi Kenya. Marii kana irratti warri lachuu dhiyaatettiin walimatee Antonio Guterres hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii biyya ari'uun seera idil addunyaa kan dhaabbati biyyoota gamtoomanii privilege yookaan olaantummaa dhaabbati kun qabu cabsuu jedhettiin himatee jira. Taayyee Asqasillaasee Abtaayeeni yaayyuu gussinee jechuu malee ground legal ground hin qabu waan mormatuun hin beekan hojjettoota dhaabbata mootummaan tokko especially boo ergama addaa yookaan ambasaadarota biyyi tokko yookaan gaazexeessitoota biyyi tokko correspondent taate hojjetu gussuuf mirga qaba. Seera dhaabbata mootummoota gamtoomanii kanaan hojjettoota dhaabbatichaa ari'uun seera addunyaa sun gubbaan jiru jechuudha. Itoophiyaan ragaa kan qabu garee tan gussite Linda Greenfield dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti bakka buutuun Ameerikaa gochi Itoophiyaan hojjettoota dhaabbatichaa raggoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii salphisu waan taateef akkanatti hin dhiibnu jette dubbattee jirti. Addunyaan guutuun gocha kan jabeessitee balaaleffattee jirti. Itoophiyaan ammoo garee TPLF waliin hojjetanii deebisee hin galchuu jechuu jira. Wanni ittaana maani? Amma dhimma kana addatti xiyyeeffannoo addaa kan argatu kan taasisee jiru yeroo biyyattii keessatti gaagaami namummaa sadarkaa hammaataa sadarkaa suukanneessaa irraa gahee jirutti ta'uu isaati. Keessumaa haalli Tigraay keessatti mudatee jiru gaagaama namummaa guutuu addunyaa keessatti yeroo ammaa mudatanii jiran keessaa isa hammaataa fi jalqaba irratti kan eeramudha jechuudhaan yeroo garaagaraattis dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee qaamoleen garaagaraa kan gargaarsa namummaa irratti hojjetan kan isaanii kaasaa turanii yeroo kanatti immoo
hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan jaarmiyaalee dhaabbata mootummoota gamtooman jalatti hojjetanii torba yeroo tokkotti akeekkachiisa malee gadi baasee ari'uun mootummaa Itoophiyaa baay'ee rifaatu guddaa uumeeti kan inni ture gama dhaabbata biyyoota gamtoomaniitiinis ta'e gama hawaasa addunyaa mootummoota addunyaa jaarmiyaalee dhimma kana irratti hojjetaniin jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kana irra deebi'ee akka ilaalu murtoo kana akka jijjiiru hojjettoonni yookaan hojii geggeessitoonni dhaabbolee yookaan jaarmiyaalee United Nations kan Itoophiyaa keessa socho'an akka biyyattiidhaa gadi hin baaneef gaafataa turaniiru. Haa ta'uti mootummaan Itoophiyaa kana dhagahuudhaaf hayyamamaa hin taane dhimma keessoo kootii keessa seenaniiru. Darbees immoo loogummaa mul'isaniiru indipendentii hin taane jechuudhaan kan inni himatee jiru. Ammas kan gaafataman mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yaa'ii kanarratti dhihaachuudhaan ejjennoo mootummaa Itoophiyaa kan ibsan ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee Itoophiyaan biyya ishee keessa nama ari'uufis eenyuun hayyama eenyuun iyyuu gaafattu mirga qabdii jechuudhaan didanii kan isaan jiranii. Ammas waliigalteerra waan ga'ame hin fakkaatu yaa'in mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii kun. Waraana Tigraay hordofee gara uummata miiliyoona 7 ta'utu rakkoo beelatti deemaa jira ka jedhu United Nation. Uummati kun uummata Tigraay qofa osoo hin taane uummata naannoo Amaaraa fi uummata naannoo Affaar keessa jiraatu dabalateeti. Dhaabbati mootummoota gamtoomanii Itoophiyaa irraa dantaa tokko hin qabu. Lammiilee gargaarsa namoomaa barbaadan baraaruun alatti ka jedhe Antonio Guterres. Ka biraa immoo bakka bu'aan Ireland namni tokko akka dubbatanitti rakkoon Itoophiyaa keessaa rakkoo uumamaa miti rakkoo namtolcheedha. Rakkoo waraanni dhalee waan ta'eef dhimma keessoo miti dhimma keessoo Itoophiyaa ta'uu hin danda'u kan jedhudha. Kanarratti yeroo baay'ee Itoophiyaa deeggaruun kan dubbataa turan warri Chaayinaa, Raashiyaa fi Hindii illee ammallee niwutiraal ta'anii turanii jiranii dhimmi kuni dhimma keessoo Itoophiyaati. Itoophiyaa wajjiniin mari'adhaa furaa kan jedhu dubbatanii jiranii keessumaa Chaayinaa bakka bu'anii ka hirmaatan ambaasaaddarri Chaayinaa quiet diplomacy yookiin soft approach jedhan secret negotiation gara keessaa mari'adhaa waltajjii Security Council ka public sadarkaa ta'etti oduu dhufu baatu ka jedhu dubbatanii jiranii. Wanna kana keessa yaa keessa baana maaliif kan tolchiti uummatum yaadachiisuu fi Chaayinaa, Raashiyaa fi Hindiyaan faani warri veto power qabu kunini qoxxii Ameerikaa qaban Ameerikaa wal qoxxisu waan Ameerikaan ajajnu kenniti cofoo yoo shenne fudhan nu tuffachuu dandeetti yookaan diplomaasii noomansiifte waan shaayii xiisii kan uxeettuuti filosoofi akkanaa jira veto powering kun kanaaf irra wal dhabe dhimmi Itoophiyaa irraa waan uumuu hin qabneef isaanii warra Raashiyaa faan warra Chaayinaa faan human right abusers sadarkaa addunyaatti warra beekama waan taateef dhimma akkasii wanni hin jedhu Ameerikaan amma maal tolchuu dandeetti amma wanni barbaadamu tokko Itoophiyaan Chaayinaa biyyoota Middle East Far East kanaaf Raashiyaa farra wanna adda kasiin gurratiin jirtu Raashiyaa irraa akkam guddatti qawwee bitatti qawween Itoophiyaa furmaata miti addunyaa beekaa jechuudha dhaabbati biyyoota gamtoomanii gamtaa Awuroopaatiif Ameerikaa waliin ta'e Itoophiyaa maal tolchuu danda'a jechuu wal dhaban tokkoffaa wanni warri tolchuu danda'u mootummaa Itoophiyaa yoonni Antonio Guterres maal jal sarareedha ilmi namaa garaachaan dhumaa rasaasaan dhumaa callimne ta'uu hin dandeenyu seeriin nu eeyyamu kanaafuu maal tolchuu danda'an mootummaa Itoophiyaa seer vaayolate tolchanii garee wayitii walii galanii uummata Tigraay qabeelaan dhumuu jirsu maal godhan qilleensirra karaa xuyyuuraatiin midhaan darbuu fi kalammeessoo ammoo mootummaa Itoophiyaa kanarratti loltoota wayii neetoof amansiifachuu danda'an jechuudha yookaan Ameerikaan loltootumuu fi akkuma Afgaanistaan fa keessa goot seensisu Ameerikaan seensisu moo waluma galanii sila dubbitan fixuu barbaachisa mootummaan Abiy Ahmad reasoning qabu waan tokko irratti amma ragaa guddoo caring godhu billeenis yuumitti aato billeenis yuumitti ona maal jedhe ani Dr. Abiy Ahmad maqaan baduu jira waan isarra man dubbanne ni gaafannaani Dr. Abiy Ahmad amma dhimmi rakka tokkollee dhimmi hin qabu jedhe bakka yebasabbase maal jedhan zinaab ay faraayedhan bakka yaayyuu ajaaye ammaanach waan sodaadhin qabu fakkaatti garuu akkanaan Itoophiyaa ijaaruu moo imballeessanii walumaan daawwan gara qabxii itti aanutti ceenaa qabxiin itti aanu hongee fi beela baha Afrikaatti deemaa jiruun kan wal qabatudha biyyoonni baha Afrikaa rakkoo jijjiiramaa qilleensaatiif saaxilamoon ta'uun ni beekama egaa sadarkaan isaa wal caalu malee yeroo garagaraatti waggaadhaan biyyoota baha Afrikaa kanneen akka Itoophiyaa, Somaaliyaa, Eertiraa, Keeniyaa haga gadi haga South Africaatti kan deemutti yeroo garagaraatti hongeen ni mudata beelli ni mudata baranas caamni hamaan biyyoota kanneen itti deemaa jiraachuudha ragaaleen ba'an kan mul'isu dursinees akkuma irraa dubbataa turre yeruma ammaa caammee dheerachuudha wal qabatee godinaalee Arsii Lixaa Booranaa Gujii akkasumas Baha Baalee iddoowwan garagaraatti rakkoon beelaa fi rakkooleen wal fakkaatan biroon mudataa turanii jiru sababa rakkoolee kanneeniitiin immoo
immoo iddoowwan garaagaraatti godinaalee walitti eerre keessatti hanga lubbuun namaa darbuu beelladii dhumuu fi rakkooleen hammaatoon garaagaraa dhaqqabuutti deemamee jira. Rakkoon kun naannoo Somaalee keessas ni jira. Naannoo Somaaleettis uummanni bal'aan rakkoo caamaatiif hongeedhaaf beelaaf saaxilamaa jiraachuu himnee jira. Gara Keeniyaatti illee rakkoon kun ce'ee Marsabiit keessatti rakkoo wal fakkaatu jiraachuu kana dura odeeffannoo garaagaraa dhagahaa turre. Abrahaam Kaleessa gabaasa bal'aa dhimma kanarratti hojjetteeta mee waan hun jedhiiti gara gaggabaabsuutti yaadu. In gabaabsina raaga barana jirudha kan bahe waa'ee raaga qilleensaa baha Afrikaa ilaalchisee gabaasa kaleessa OMN hojjete the conversation irraa ka fudhame gabaasni garee saayintistoota garaagaraatiin gabaasa hojjetamedha. Bara faranjoota 1999 dura baha Afrikaa kanatti jedhani hanqinni roobaa waggaa 5 dhufa ture jedhani. Hanqinni roobaa jechuun achi bara 1999 akka faranjiitti dubbadhaa bara 1999 as garuu caamni waggaa 2 waggaa 3 dhufaa ture. Bara 2010 hanga bara 2011 beela walirra hongee walirra cineetu dhufe baha Afrikaa kanatti. Sababa saniin uummanni Somaaliyaadha 200 fi 60 ta'u Illinoodhaan yaadan yeroo miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fuudhanii gabaasaa turanii hongee walirraan cinneen uummati Somaaliyaa 200 fi 60 ta'a yeroo boggaa tokko keessa dhuman. Sana keessa walakkaa kan ta'an daa'imman akka ta'e gabaasi kun hin dheeraa. Bara 2016 fi 17 akkanumallee 2020 fi 2021 keessa jiru kanallee naannoo baha Afrikaa kanatti hongee cimaan jiraachuu akka danda'u gareen saayintistoota kunneen eeranii jiranii. Illinoon bara 2010 akka beela Somaaliyaa hordofsiise suni bara 2021 kana keessa baha Afrikaa kana akka mudatu eeraa jiranii. Sanaaf dhaabbileen baha Afrikaa jiran mootummaan illee early warning of eeggannoo tooftaa balaa kanatti damdamatan horsee bulaa barattoota namoota qonnaan bultoota dhiibbaa kanaaf saaxilamuu danda'an irratti gadi fageenyaan hojjechuu akka qabu regional organization kan akka IGAD dursanii itti qophaa'uu akka qaban akeekkachiisi kennamee jira jechuudha. Ayyee walumaa galatti wanni inni dhalachuu ni danda'u ilniinoodha warri faranjii warri saayintistoota ilniinoon kunini qilleensa goggoga bubbee goggoddu Pacific Ocean irra kaatee bubbee goggoddu furguggeettu jedhaniin jetting stream jettiin faranjiin bubbeen tunini oceanii Pacific Ocean irra kaatee kibbaa fi baaqabatte gulufti yeroo gulufti sunti saatii waqti rooba maal godhu dandeetti bokkaa sila roobee horii marbaas bokkaa sila roobee midhaan biqilchuu danda'u guutuu maal gooti yoo bubbeen jajjabduun dhuftu bokkaa yeroo baay'een kuruphata. Duumessiin fagaate. Duumessiin fagaate. Duumessi dhoofte ol deebifti lamaffa goggog waan qabduuf bubbeellee waan qabduuf bokkaa sun kuruphachiifte qaam dhibiit dabarsiti jechuudha. Kanaafuu warri jidduu naannoo kibbaa fi baha karaa naannoo Eeshiyaa fi Indooneeshiyaatti rooba hamaa uuma. Akkan. As baha Afrikaatti immoo hongee hamaa uumuudhaan gogiinsa fide. Direction windiin isa kadha sunini gaar wayii rukute warqaan deebi'aa jechuudha. Warri jidduu tan qabu bokkaa waan argachuu hin dandeenyeef miidhaan guddoon irra dhaqqabuu dandeetti jedhanii sodaatama. Gaafa Afrikaa kanatti horsiisa horiiti warra akka Somaaliyaa, Booraan, Keeniyaa fi Itoophiyaa, Tanzaaniyaa, Ugaandaa dabalatee uummata horsiifataa horii sababa kanaan baay'ee miidhamaa ture. Ammallee wanni agas caala jajjabduu dhufuu dandeetti jechuu jiranii. Kanaaf akka furmaataa saayintistooti kun early warning information jechuun odeeffannoo kennuu yoo wanni kun warri bokka qabu dafee aroo qotachuu warri ammoo buyyoo lafa qabu dafee wanni jechuun horii qeenca baay'inaan jiru gurguranii yookaan baankii keeyyachuu akka bonaan jilan dhuma waan akkanaan gorfamuu jira. Karaa hongeetilleen dhiibbaan gurguddoon dhaqqabu viidiyoo reefurra daawwattanii jirtu haalli jira kan fakkaata sa'aatii qabnuuf. Egaa ergaan saayintistoonni jedhani kan amma guyyoon jedhe kanadha qaamoleen garaagaraa kan dhimmi ilaallatu dhimma kanaaf dursa xiyyeeffannoo kennuudhaan irratti hojjechuu akka qabanidha. Garagaan saayintistootaa kun akka mul'isutti biyyoonni kunniin qarqara galaanaa Hindiitti kan argaman ta'uudhaan wal qabatee bubbee achirraa ka'uun akka ta'edhas wanti kun kan himamu. Egaa rakkoon caamni dheerachuu hongeen hammaachuu sababa kanaan immoo beelli biyyattiitti deemaa jiraachuun kun keessumaa Itoophiyaa keessatti Oromiyaa keessatti yeroo sababa waraanaatiin uummanni rakkoo hamaadhaan danqamee jirutti akkasumas qaala'insi jireenyaa samii tuqee yeroo uummanni gara itti socho'uu dhabee danqamee jirutti ta'uun isaa immoo haalaan iyyuu yaaddessaa ta'uu danda'a waan ta'eef tarii egaa qaamni dhimma kanarratti jiru koodhee hojjetu yoo jiraate gamanumaan xiyyeeffannoo osootti kennee gaariidha jedheeta yaada. Dhimma cinaaksan kaasuuf yeroo gabaabsee tuman kaasaa cinaaksan har'a pireezidantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi pireezidantiin naannoo Sumaalee
daawwatanii jiran Cinaaksan tuni qarqara daangaa Sumaalee fi Oromiyaati. Lafti tuni lafa itti walitti bu'iinsa hammaataa ture. OMN irra deddeebiin bara kana keessa gabaasaa turuun ni yaadatama. Shimallis Faan har'a helikoophitarii lafa kana daawwatanii jiranii garuu uummata wajjin takkaa hin mari'anne ka jedhu odeessi achi nu ga'e har'a hin mul'isa. Rakkoon daangaa naannoo sanatti mul'atu humnooti Sumaalee milishaa fi liyyuu naannoo Sumaalee uummata naannoo aanaa Cinaaksan keessa jiru daayilii waraananii ajjeesaa qaama hir'isaa akka turan irra deddeebiin gabaasa turre ji'ootaaf jechuudha walitti aansine uummata sana wajjin mari'achuun irra jiru. Shimallis Abdiisaa Faan qamadii daawwatanii ofirra micciiramanii gara magaalaa Jigjigaa deemanii jiranii. Haa ta'uuti humnooti naannoo Sumaalee lafa san qubatan immoo yeroo pirezidantiin naannolee lamaanii bakka san dhufan galaa fi hidhannoo naannoo sanii qaban hunduma dhiisanii gara naannoo Jigjigaatti buqqaanii deemanii jedhanii kuni mootummaa naannoo Oromiyaa kan odeeffannoo waan kana qabu mooksuuf akka ta'e beekuu barbaachisaadha. Uummata rakkoo keessa jiru mariisuudha moo Jigjigaa deemanii mari'achuutu fala kan jedhu kaasuu barbaade sana. Uummata irra dhimmi hin qabani. Shimallis Abdiisaa Faanii paartii uummataatii miti. Paartii murna aangoo garee shiftaata wal qooddee waliin sochootu mootummaa naannoo Sumaalee warri aangoo warraa malee uummata irra dhimmi hin qabu. Uummati hin filannee uummati waa warra waan hin beekneef kan qofaa miti dubbiin daangaa ajanda guddaa Oromoon gaafachaa ture. Kibbaan mooyyaleef maanii kan qofaa miti sa'aatii hin qabne malee gam mooyyaleellee wanni wal fakkaata lafa Oromiyaa dabarsanii Sumaalee agriimantii xalayaan akkasii babba'uu jira gara naan ammoo uummata wal dhabuu jiru teessisanii dubbii jiru furtumoo qamadumaan rakkanne qamadii ta Ameerikaa irraan barbaani jirtaan oomisha jiraachuun beenu shimeen qamadii guddoo nu agarsiisuu jira cufaafuu uummata mariisisuu malanii garuu xuyyuurumaan deemanii galanii jiranii xuyyuurumaan yaa'u garuu konkolaataan afeera helikoophitarii yaa bakka adiree marti. Konkolaataan iyyuu yaa dhiibnee miti. VAT irraa gara helikoophitariitti ceeroo. Egaa qaamni kun qaama aangoo ofiitiif malee qaama rakkoo hawaasaatiif xiyyeeffannoo kennu akka hin taane kana duras irra deddeebiin kaasaa turre irraa gaaffii uummanni aanaa Cinaaksan kaasurraa isaan mootummaa naannoo Somaalee wajjiniin fuula walitti baduu hin barbaadan. Mootummaa naannoo Somaalee wajjin fuula walitti tolanii uummanni yoo dhumes yoo buqqees yoo daangaansaa cabes yoo sarbames dhimma isaanii dhimmitti kanaan dura irra deddeebiidhaan arginee jirra. Egaa dhimma kana fuulduraafis hordofnee kan bal'inaan isin biraan geenyu ta'a daawwattoota keenya qophii odeessaalee keenya har'aa asuma irratti goolabuuf dirqamna dhimmoota garaagaraa irratti mari'anneerra gabaabumatti dhimma muudama ministirootaa fi kaabinee ijaarrannaa ministeerri muummee Abiy Ahmed yeroo ammaa itti jiru ilaallee jirra. Dhimma gara UN's deemnee yaa'ii manni maree nageenyaa dhimma Itoophiyaa irratti yeroo 10ffaadhaaf taa'es gabaabaatti ilaallee turre mee waan biraa na yaadachiisa. CNN daandiin qilleensa Itoophiyaa Finfinnee fi Asmaraa gidduutti meeshaa waraanaa deddeebisaa ture kuni yakka guddaa seera aviyeeshinii idil addunyaa cabsedha jechuudhaan komatamaati jira. Akkanumallee irreecha barii bakkeewwan garaagaraatti dargaggoonni fi maanguddoonni Oromiyaa keessaa hidhamaa akka jiran haasofnee jirra. Hongee guddaan baha Afrikaatti dhalachuuf jiru horsiisee bultoota qonnaan bultootaa fi hawaasa baha Afrikaa Keeniyaa, Somaaliyaa, Itoophiyaa keessa jiran gaaga'uu akka malu raaga haala qilleensaa saayintistoota bu'uura godhachuudhaan qaaccisinee jirra. Cinaaksanitti ce'uudhaan President Shimallis Mustafaa Umar kan naannoo Sumaalee bulchuu wajjiniin aanaa Cinaaksan deemanii qamadii daawwachuu isaanii himneeti jirra. Cinaaksan keessa garuu rakkoon nageenyaa akka jiru sana dhiisanii gara magaalaa Jigjigaatti qaari'uudhaan marii biraatiif haa ta'u ajandaa biraatiif deemuu isaanii irraa odeessinee jirra. Odeessaalee keenya irraa kan onkololeessa torba bara 2021 guyyaa kamisaa odeessaaleen guyyaadhanaaf yaa'uun ingidaa Abrahaam Birruu waliin taane qeenceessin kan fakkaata qeenceessin afaan Abrahaam qeenceessinellee jedhanii waan nu daawwattaniif galata qabdu qophii keenya wal fakkaatuun ag walti deebinutti nagaa jenna.